maqaan kan koo Abbu Tasfaayee tan jedhama. Aanaa xiyyoo keessatti abbaa taayitaa misooma jallisii keessatti raawwataa misooma midhaaniiti. Amma kan argamnu Arsii godina Arsii aanaa xiyyoo ganda qotee bulaa Kataar keessatti argamna. Iddoon kun iddoo bobaa jedhama. Iddoon kun akkuma beekamu baay'inaan kan oomishamu moseedha. Mosee kanarratti immoo bifa kamiin yuuriyaan itti godhama yookaan immoo akkaataa yuuriyaan itti naqamu asirratti qonnaan bultoonni yoo hojjetan yookaan hojiidhaan yoo agarsiisan kan laallu ta'a. Asham asham akkam jirtu naguma gaarii jirtu nagumaami gaarii akkam nagaa gaaruma jirtu nagaa akkam. Haala beellama keennaan hadha ol arginee jirra. Maqaa keetii fi maal hojjetaa akka jirtanii meenaa ibsita. Maqaan koo Kadir Huseen dargaggoo Kadir Huseen qonnaan bulaa itti fayyadama lafa jallisiiti. Aanaan koo aanaa xiyyoo jedhamti. Naannoon hojiin itti hojjetamu kun naannoo bobaati. Guyyaarraa tokko shaniidhaan hojjetaa jira. Tokko shanii kana addaaddi mosee kana shoggoraa jira. Yeroo shoggorru nuuriyaatti godhaati shoggoraa jira. Kadir amma yuuriyaadhaan shoggoraa jirtanii yookaan immoo yuuriyaa itti gootanii shoggoraa jirtu. Kana kan gootanii dhaabbatee ji'a meeqatti yookaan guyyaa meeqatti gootan? Yeroo duraatii fi bulii dhaabbateetiin bulii 30tti yuuriyaatti goonee jirra. Yeroo itti goonu isa shoggorreetti uffifamuu qabaata. Amma erga shoggorameen booda bishaan hin dhugaa. Erga bishaan dhugeetiin booda bulii 45tti deebi'eeti yuuriyaatti goonee odoo yuuriyaan baalarra hin ta'in biyyoo kanarra ta'eeti uffachuu qabaata. Erga uffatee yaa'u shoggoruudha. Erga shoggorree kaane qorsa itti afuufnee kaaneeti bishaan obaafna. Kadir yaa'u yeroo lama akka gootan yookaan kun immoo yeroo lammaffaa ta'u isaa yuuriyaa natti himteerta itti godhu jechuudha. Mee hektaaraaf hammam fayyadamtu? Marsaa duraatiif kuntaala tokkotti fayyadamee jira. Amma qopheesseera kuntaala tokko jechuudha marsaa lammataatiif. Marsaa lammataatiif kuntaala tokko qopheesseera. Hektaaraaf kuntaala lamatti fayyadama yuuriyaa. Yaa'u akkuma olii galaatitti kuntaala lama fayyadama naan jette yuuriyaa. Kanaaf marsaa tokkoffaarratti kuntaala tokko fayyadamteerta. Guyyaa dhaabbatee guyyaa 45 booda immoo kuntaala tokko fayyadamta. Amma fayyadamaa jirta jechuudha. Kanaaf akkaataa itti fayyadamtu mee ilaalla jechuudha na argisiifta. Amma gaashaabuu akkuma argitanitti yaa'u yuuriyaa itti fayyadamaa jira. Yuuriyaan kun baala tuquun qabaatu. Baalarraa xiqqaa ta'e fagaachuu qabaata. Ergasii itti uffifama jechuudha. Amma yuuriyaan itti godhamee jira. Amma tokko shaniidhaan karoora mootummaan nu barsiise. Tokko shaniin hojjetaa jirra. Yuuriyaan itti godhamee jira. Maaliif yuuriyaan kun barbaachisaadha. Jirma isaanii furdisa. Baala isaallee ni bareechisa. Hojjetaa irra. Kanaaf barbaachisummaa yuuriyaallee sirriitti ibsiteerta. Baalaaf jirmallee furdisa. Oomishallee sirriitti akka kennu godha. Kanaaf kanaan boodatti maal goota? Maal inni amma kanaan booda hujumaanni hojjetamu maali kanaan boodatti? Yaa hujumaanni kanaan booda barbaachisu erga kun xumuramee jedhee shoggoruu kun xumuramee jedhee qorsanii afuufna. Qoricha yeroo afuufnu kana kan barbaachisu qorsaa maankoozeemii kanneen itti fayyadamneeti. Ergatti afuufneen booda
بشاني إرجع شو جرامية تنجر إيه بوليس أديت بشان أوباس. كان يوريا هم يومي تقوتني جيتون أما مرسال أما فارا كان يتقود أجرتان ويا فرطة ميشان يمبودة جيتشودا هم يومي تي كان يتقوتان أما يوريا أمكوني كان يتقود أمو هاگا مرسال أما كوفو بيتشان هنگا مرسال أما وانتا أما مبودة تقود أمبر باچس مالي في كون أما جرم إساتي في بار إسال لي باية باريچس أبا بار لي سرطة يرو باية ترسيسو دندا أما مالي في دني كان كون ولتي ديما أما بودن شو غرام ولا تنقول أم ولا مالي في بابا لا تي ديما أما بودا بشاني في كورس أوف إت بيفول مالي في كورس مالي برباتي سا رامون إلبيسون أدا أدا كان يرنتين تو أتاي تشود كورس يكون كتفي يدم كان كان أنا كتفي يدم نشود يوريا تقول تنيرتو كان أم بودتي شغور علي قد أميرا أوي فميرا يوريان كون أما في تنيرت كناف أما أمبودة تمالي هجينو جتام أما أمبودة تي هجينو جتامو كورسة تافوفنا كورسة تيرجت تافوفنا أمبودة بشان أباس بشان أباف تنجي إيه أوكي. بكدير جلاتومي أكولي جلاتي تهدا ياو حالا يوريا تينغوراني بدناني هجين أغرسي سودان لا لجرا كنافي ياو فايدا إساتي سيمبيتو أكاتا تيوجتنيس باي كان موتانو دبر سودا وفيغن ناراني كاني شوغوروموسي كناف فايدا يوريا كما بكدير إبسيتي ياو جرما في بال اللين قديسا أكا بشان سرتي بيم فداتين قدا أكا وليقلاتتي تاو كيسات وانتو تبرباتي ساتا أنو كان مو تاو ما إسا وانتا مركاني سنتوكو يوريان نايتروجيني كان جيد أمو صورت أوف كيسا قبا كونيس بالا في جرمال لين قدسا أكاو لغالا تتي أبابونيس سرطي أكا أبابيتنين بفا مغاري سغاري أكا قبوين قدا كناف أميشا فمشتوم مال سرطي قدسا كنافو حالي حدا اتيول لكوني موتانو غاري كندبر سودا كناف باي غاري دا جباد دا حالو مكانان قوتي بلتوني كوني سيسان الرماسا كنرا موتانو غاري ارغتنيرتو موتانو كنمو اكوما ولدا جرتنيتي ولي دبر سودا كناف بروم سيادا يو كانمو وجتني اگر سيسو حدا اسمرتي دابنا ما سنس جباد دا سنينجي نغاتي نتا جباد دا جباد دا جباد دا اشي غاشي اشي نغات نغات شابو بكا اشي